العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون. قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون. فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون. وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. وجاء أهل المدينة يستبشرون. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون. قالوا أولم ننهك عن العالمين؟ قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. إن في ذلك لآيات للمتوسمين. وإنها لبسبيل مقيم. إن في ذلك لآية للمؤمنين. وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. Obboleeyyan keenya، اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Yaa Rabbi، nu qunnamsiisi, waan ati jaalattu nu dubbisi, waan ati jaalattu warra dalagu nu godhi. Tokko tokko obboleeyyan kiyyaa ka as keessa jiru kana, dhiiraa dhalaa isaanii, xiqqaa guddaa isaanii, yaa Rabbi bikka jiranitti isaan tiisi. Obboleeyyan keenya، إن شاء الله تعالى sagantaa gabaabduu gartee duuba waa'ee gartee duuba cilmii akkasumatti caalimaa sadarkaa qaburraa wal yaadachiisuudhaaf, akkuma isin hundinuu beeytan, guyyaa kaleeysaa caalamni islaamaa culamaa guddaa dhaban jechuu gartee duuba. Asheekh Mahammad Alii gartee Aadam Alwallo agartee ka biyya keenyaa katehe addunyaa tanarraa, aalama kanarraa gartee duuba guyyaa kaleeysaa godaananii jechuu gartee duuba. Rabbi سبحانه وتعالى sheeka keenya Rabbiin jannataan isa haa gammachiisu. Rabbi gartee duuba jannatul firdaws, Rabbi ollaa rasula Rabbii Rabbi isa haa qubsiisu. Rabbi سبحانه وتعالى maatii isaatii fi ahlii isaa hunda Rabbiin sabrii fi iimaana Rabbi haa kennuu fi obboleeyyan keenya duuba. Namuu bikka jirtanii gartee duuba du'aa'ii godhaa, quba qabaadhaa. Irra guddaan namaa beekuu dhabuu mala duuba. Sheekh Mahammad Ali Aadam Alwallo gartee duuba kan biyya keenyaa aalima guddaa gartee duuba fi haadha zaman zamana gartee duuba amma jirru kana keeysatti caalama kana gubbarra ulamaa'ii yoo jiraate, ulamaa'ii sunnaadha ka gartee duuba hadiisa gartee duuba namni isaa olitti hin hafne duuba. Rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'an, Rabbiin guddaan gartee duuba irraa haa qeebalu. Kitaaba hedduu kataban, kitaaba hedduu sunana gartee duuba Nasaa'ii sharhii godhan, sunana gartee duuba Tirmizii sharhii godhan, sunanoota gartee sun gartee duuba Muslim gartee duuba kitaaba Muslim sharhii godhan, kitaaba Bukhaarii sharhii godhan, kitaaba gartee waa'ee aqiida irratti, waa'ee gartee duuba gartee duuba nahwa irratti, waa'ee gartee fiqh irratti kitaaba hedduu kataban duuba. Sheeyni kuni sheekha guddaa gartee duuba aalamni dhabe, sheekha guddaa gartee duuba ummanni biyya teenyaa dhabe, sheekha guddaa ummanni Oromoo dhabe duuba. Ummanni Oromoo arraan tana sheekha guddaa kana dhabanii jechuu. Gartee Alwalloo agartee duuba Sheekh Muhammad Ali Aadam Walloo gartee duuba biyya teenya gartee duuba Rabbi subhaana wa ta'aalaa, Rabbiin guddaan obboleeyyan keenya Rabbiin guddaan rahmata haa godhuuf duuba. Rabbiin irraa haa qeebalu. Dalagate duuba, dalagate nama gartee duuba guyyatti siin ja'an sa'aa 24 keessa sa'aa 2 qofa rafa ja'an duuba. Barruu gartee khidmaa gartee sunnaa ergamaa Rabbi, sunnaa gartee duuba kitaaba gartee barreessuu, kitaaba gartee duuba sharraxuu, wanni gartee harama keessa barsiisuu kana gartee duuba ilmiin umrii isaanii amata 40 ka dhihaatu wanni barsiisu turan kana jechuudha. Hatta osoo biyya gartee Sucuudii 80 keessa osoo hin seenin biyyumattuu gartee duuba caalima guddaa turanii, eega biyyarraa bahanii biyya keenya dhufanii, biyya keenyarraa bahanii wayita gartee Sucuudii seenan waggaa 40 ka dhihaatu dura gartee duuba yeruma sanuu nama gartee duuba sunana barsiisuu turan. Kitaaba gurguddaa barsiisuu turan. Eegasii duuba asittillee ilmii itti dabalatanii akkasumatti harama keessatti barsiisuu turanii duuba. Sheey Sudeysi gartee duuba imaamni haramaa wayita isa argan duuba mataa isaanii dhuggatan gartee duuba doktora gartee duuba hadiisaa jaaniin jechu. Eega Albaaniitii jaan duuba obboleeyyan keenya, eega Imaamul Albaanii booda ulamaa'iin gartee duba lafa tana gubbarra arraan tana hafe isa qofa jaan. Garte namni isaa olitti lafa tana gubbarra jiru hin jiru jaan duuba. Rabbiin ballama bahara gartee ilmii bahara isaan godhe duuba Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Duuba obboleeyyan keenya, sadarkaa gudda sagartaan ilmii, sagartaan caalima, Rabbi subhaanahu wa ta'aala caalima keenya kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aala irraa haa qeebalu. Rabbi subhaanahu wa ta'aala gartee ollaa rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam Rabbii haa godhu. إنما يخشى الله من عباده العلماء. إيه. إنما يخشى من عباد قرتيد من عباده العلماء. Warreen gartee Rabbi sodaatan gartee duuba gabroottan isaa keessa العلماء. Obboleeyyan keenya, sadarkaa gurguddoo sagartaan caalima. شهد الله أنه لا إله إلا الله والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. إيه، شهد الله أنه لا إله إلا الله، haqaan gabbaramaan isa malee hin jiru, Rabbi tokkichaa malee. إيه، akkasumatti والملائكة malaa'ikaalleen gartee Rabbiin ragaaba, malaa'ikaalleen ragaabaati. وأولو العلم jee Rabbiin ifin maxxanse jechuu. Gartee sadarkaa gudda duuba ilmiin tun gartee obboleeyyan keenya, ilmiin gartee duuba caalimni sadarkaa gudda. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala rasuula Rabbii maal jee alayhi salaatu wassalaam? Ilmii tana Rabbiin gartee akkaataatti fudhatu, Rabbiin caalima fudhatuudhaani ilmii lafa tana keessaa fuudha jaan duuba. إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد. إيه. رب سبحانه وتعالى قوم namaa tana keessa hin fuudhu, ilmii tana hin fuudhu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Maaliin malee gartee duuba wayta fuudhu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ilmii tana Rabbiin ni fuudha, qoma namaa tana keeysaa fuudha gartee duuba. Rabbiin sub إن الله لا يقبض علما, Rabbiin gartee duuba ilmii tana qoma namaa keeysaa hin fuudhu, انتزاعا من العباد, qoma namaa tana keeysaa hin fuudhu. ولكن ammoo يقبض العلم. Biqabdi lculamaa, ulamaa'ii gartee duuba isaan qabee gama isaa deebisuudhaani Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ilmii tana fuudha jaan duuba. Ulamaa'iin deemuun, obboleeyyan keenya, ilmiin deemta duuba. Ulamaa'iin deemuun ilmiin deemta duuba. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa duuba ka akka isaanii Rabbi bikka nu haa buusu duuba. Ka akka isaanii Rabbi bikka nu haa buusu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa aalami islaamaa Rabbi sabrii haa kennuufi. Ahli isaaniitiif illee Rabbi sabrii haa kennu. Obboleeyyan keenya, duuba ilmiin gartee duuba wa anna alculamaa'a warathatu alambiyaa. Maaliif jennaan, ulamaa'in tun gartee dhaaltuu ambiyaati. Beeka, ummata keenya, beeka, ummata ulamaa'ii kabaja, ummata ulamaa'ii ol qaba. Ulamaa'ii ol qabuun gartee duuba Rasuula Rabbii jaalatuudha. Rasuula Rabbii ol qabu. Maaliif gartee wanni isaan ulamaa'iin tun gartee duuba Rasuula Rabbii irraa dhaalan, dhaaltuu gartee ergamaa Rabbiiti. Isaan kun maal dhaalan jennaan, qabeenyaa miti, ilmi dhaalan jechu. Tanaaf jaa Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam: wa inna alculamaa warathatul anbiyaa. Ummanni ulamaa'iidha warasatul anbiyaa'i, gartee duuba dhaaltuu ambiyaatii. Duuba Rabbi subhaana wa ta'aala dhaaltuu ambiyaati ummanni kun. وإن الأنبياء لا يورثون دينارا ولا درهما وإنما يورثون العلم. لا غرتي دوبا علمي دالچسن جچو، قبينيا متي. تناف غرتي دوبا، بارك الله فيكم، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. dhiyaadhaa duuba. Mata duree wanni gooneef gartee duuba waan guddoo, waan jabduu aalama kana bu'e guyyaa kaleeysa, Sheekh Muhammad Ali Adam Alwallo Al-Itoopii gartee duuba ka warra gartee biyya teenyaa kate gartee duuba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa caalama kanarraa fudhatanii. Rabbi gartee duuba jannataan isaan haa gammachiisu, jannatul firdaus Rabbi haa qubsiisu. Allahumma amin. Duuba share godha, insha Allahu ta'aalaa. Du'aayii obboleeyyan keenyaa goona. Guyyaan guyyaa jumcataati. Baarakallahu fiikum. Namoota gartee duuba du'aayii dhaammatee jira, obboleeyyan keenya gartee warra du'aayii dhaammatee jira. Insha Allah du'aayii obboleeyyan keenyaa goona. Guyyaan guyyaa jumcataati, walii dabarsa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، dhiyaadhaa. بارك الله فيكم. Hundi keeysanuu, xiqqaa guddaa keeysan, dhiiraa dhalaa keeysan, Rabbi bikka jirtanitti isin bira haa jiraatu duuba. Aamin naaji, aamin jii. Gartee Rabbiin guyyaan kun guyyaa jumcataat, sa'aan sa'a qeebaltiit. Khayrii barbaadda, rizqii barbaadda, fayyaa barbaadda, wanni ati barbaaddu maali, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya? Rabbi subhaana wa ta'aala akka gartee waan barbaaddu sii kan Rabbi subhaana wa ta'aala gartee yaadaa muraada kee sii guut. Rabbi subhaana wa ta'aala iimaana, iimaana irratti Rabbi sii ida'u. Rabbi subhaana wa ta'aala hamtuu Rabbi sirraa qabu. Rabbi gartee ilmaan sii qaceelchu. Rabbi gartee fayyaa sii kannu. Rabbi gartee horii sii kannu. Rabbi subhaana wa ta'aala yaadaa muraada kee sii guutu. Waan si jabaate Rabbi sii laaffisu, waan sirraa fagaate Rabbi sii dhiyeessu. Rabbi subhaana wa ta'aala amrii tee xiqqoo guddoo Rabbi akka sii laaffisu yoo ka barbaadu taate, aamiin ji, aamiin ji. Garteen kafaltu, aamiin ji, Rabbii sii kanna. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. دوبا nama gartee duba share godhi. Rabbi subhaana wa ta'aala hulaa khayrii hunda sii haa banu, hulaa rizqii hunda sii haa banu, hulaa fayyaa hunda sii haa banu, hulaa araaramaa sii haa banu, hulaa rahmataa sii haa banu, hulaa gartee duba hamtuu hunda Rabbi sirraa haa cufu, hulaa balaa Rabbi sirraa haa cufu, hulaa gartee duba hamtuu sirraa haa cufu. Aamiin ji, اللهم آمين جي. بارك الله فيك، ما شاء الله. Warreen share gootan, khayriin teeysan ganda hunda haa seentu duuba. Hulaa hunda isinii haa seentu. Agartee duuba zamana hunda isinii haa seentu. Yaa Rabbi, nuu laaffisi duuba. Yaa Rabbi, waan jabaate laaffis. Yaa Rabbii keenya, waan jabaate laaffis. Yaa Rabbi, kamaata jabaate laaffis. Yaa Rabbi, ka gartee jallate nuu qajeelchi. Yaa Rabbi, gartee duuba ka rahmata keetirraa fagaate nu as deebis. Yaa Rabbi, gartee duuba hamtuu nurraa qabi. Yaa Rabbii keenya, gartee yaadaa muraada keenya nuu guut. Yaa obboleeyyan keenya, mee laalaa, nutiin kun guyyaa keeysatti bikka hamtuu, waan hamtuu, bikka hamtuu, waan faayidaa nuu hin qabne, waan addunyaa faayidaa nuu hin qabne, waan akhiraa faayidaa nuu hin qabne meeqa keessa teenya duuba. Yaa Rabbii keenya, nu araarami ati. Yaa Rabbii keenya, ati nu araarami duuba. Abbaan rahmataa sihi, yaa Rabbii keenya. Yaa Rabbi, gartee sii kanamaa araaram, ka rahmata namaa godhu sihi. Yaa Allah, yaa Rabbi, irra nuu dabri, xiqqaa guddaa keenya nuu dabri garatee. Yaa Rabbi, shayxaanaan nu godhe. Yaa Rabbi, gartee nafsiyyaan nu godhe. Yaa Rabbi, deebine gamake. Yaa Rabbi, nurraa jijjiiri duuba. Aamiin naajii, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, duuba aamiin jii, gama Rabbi as deebii. Aamiin jii, gama Rabbi as deebii. Rabbi haajaa teenya nu haa taa'isu duuba. Yaa Rabbi, haajaa teenya nu taa'is. taasisi. Yaa Rabbi hamtuu nurraa qabi. Yaa Rabbi gartee duba tokko tokkoo nama taa'uu gartee as taa'uu kana ni agarta ni beeyta. Eenyu akka taate, maal akka barbaadu, eessa akka jiru, haajaa inni qabu. Yaa Rabbi atiin kun ni agartaa ni beeyta. Na kadhadhaa jette siifin awwaadha gartee isiniifin awwaadha jette. Yaa Rabbi gartee si kadhanne. Yaa Rabbi nu awwaadhu duuba. Yaa Rabbi gartee tokko tokko obboleeyyan kiyyaa wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baga nagaan dhiyaattan. Dhihadhaa gaa baarakallahu fiikum wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ee gartee duuba sheer godhaatii mee obboleeyyan keenya takka gartee mee du'aa'ii walii goona guyyaan guyyaa jum'ataati. Guyyaan guyyaa jum'ataati. Duuba haganaa namni seenaa mee takka gartee mee sheer godhi gartee duuba obboleeyyan keenya maasha Allah obbolee teenya Faaxima baarakallahu fi warreen sheer gootan hundi jazaakumullahu khairan rabbi umrii si haa dheeressu aamiin naajii duuba warreen sheer gootan hundi aaminaa teenya rabbi umrii si haa dheeressu duuba maasha Allah aaminaa muude baarakallahu fiikum warreen sheer godhaa jirtan rabbi umrii si haa dheeressu rabbi fayyaa isinii haa kan haajaa teessan xiqqoo guddoo amrii teessan jamaal maasha Allah baga jiraatte obboleessi kiyya umrii si haa dheeressu Guyyaan guyyaan guyyaa jum'ataati. Sa'aan tun sa'a gartee duba insha Allahu ta'ala sa'a du'aa'iin qeebalamtu gartee duba bi'iznillaahi ta'ala. Dubbiin si galtee amma akkasi duuba maasha Allah. Akkasi duuba hin qaanfatin hin sodaatin meeqaatamiitu hamtuu dalaga sababaa keetiini bikka kheyritti as deebi'ani insha Allahu ta'ala agartee Rabbi subhaana wa ta'ala baga baga Rabbi subhaana wa ta'ala duuba nu haa laaffisu yaa Rabbii keenya nu laaffisi ati yaa Rabbii keenya nu milkeessi wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu yaa Rabbii keenya nu gargaari ati yaa Allah yaa Rabbii keenya nu gargaari yaa Allah yaa Rabbi obboleeyyan keenya gartee hajaa isaanii guutiif ka halkan jiru ka guyyaa jiru ka fagoo jiru yaa Rabbi ati ni agarta yaa Rabbi ati ni beeyta duuba obboleettiin teenya takka liinaa as keessa yoo jiraatte maasha Allah obboleettii teenya jirti maasha Allah obboleettiin teenya tun waan jettu yaa obboleeyyan keeyya mee gartee duuba Rabbii jecha si jaaladha jetti Rabbi si haa jaalatu obboleettii teenya duuba Rabbiin guddaan si haa jaalatu Rabbi aalamiinni si haa jaalatu Rabbiin guddaan gartee duuba si haa maxxanfatu duuba Duba obboleettiin teenya tuni abbaan isii daara aakhiraa jira abbaa kiyyaa du'aa'ii naa godhaa jette duuba maasha Allah intala abbaa ifii yaadattu tana gartee duuba rasuuli rabbii maal jee beeytani umu mus'ab jazaakillaahu khayran baarakallahu fiik warreen gartee sheer gootan hundi aboo misbaa sheer isinii haa taatu khayriin khayriin sheer isinii haa taatu duuba rabbi isin haa gammachiisu rabbi isin haa gammachiisu duuba Rabbi isin haa gammachiisu wallahi addunyaa aakiratti Faaxima Rabbi si haa gammachiisu Ummu Mus'ab Rabbi si haa gammachiisu maasha Allah akkasi duuba warreen gartee khayrii tana sheer gootanii arra du'aa'ii tanaan nama tokko Rabbi gartee duuba isin keessaa gama gartee duuba haajaa isaa guuteefi Rabbi isa milkeeyse gammachuu teenya jechu gammachuu teenya jechu akkasi duuba maasha Allah hin qaanfatin hin sodaatin fatiha akkasi baarakallahu fiik sheer gootee rabbi kheyriin tee bikka hunda si haa seentu duuba hulaa hunda si haa seentu sababaa kanaan rabbi si haa araaramu sababaa kanaan rabbi umri si haa dheeressu sababaa kanaan rabbi fayyaa si haa kennu duuba akkasii duuba maasha allah hin qaanfatin garte rabbii jee subhaana wa ta'aala ee rabbal aalamiinaa jee bar maal jee wa ta'aawanu ala albirri wattaqwaa jaaba rabbi subhaana wa ta'aala maal qaanfatta duubaati Wanni ati dalaydu waan Rabbiin si ajaje. Nama tokko hamturraa dhorkuun aboo badii dhiisa. Aboo bikka hamturraa fagaadha. Kottaa bikka kheyrii taa'a jechuun waan Rabbiin si ajaje jechu. Itti hin qaanfatin, itti hin sodaatin, itti mataa gadi hin qabatin, mataa itti ol qabadhu garte. Akkasi duuba sheer godhuun sheer godhuun wanni ati sheer gootu hundinuu gartee duuba wanni ati sheer gootu hundinuu yaa obboleessa kiyya obboleettii tiyya waan rabbiin si ajaje jechuu gartee duuba waan rabbiin guddaan si ajaje jechuu maaliif rabbi subhaana wa ta'aala wata'aawanuu ala albirri wattaqwaa jaa rabbiin walaa ta'aawanuu ala alithmi walcudwaan akkasi duuba laal ati wayta obboleessa kee tokko yaamtu obboleettii tee takka yaamtu obboleessa kiyya obboleettii tiyya hin qaanfatin hin sodaatin rabbii si ajaje rabbii itti si ajaje jechu warra dhiiraa dhalan bikka macasiyaa taa'u waan maasiyaa dalagu waan hamtuu dalagu waan badii dalagu ittiif hin qaanfatin eeguma nama kee tehe Eeguma afaan kee beeke dirqamaa nurra jiraa beekuu qaba. Namuu dirqamaa nurra jira. Dirqamaa nurra jiraa jechuudha. Ee dirqamni nurra jiru maali jechuudha? Waan hamturraa wal dhorkuu qabna. Waan toltuu wal ajajuu qabna. Waan gaariirra wal gargaaruu qabna. Waan hamturraa wal dhorkuu qabna. Kana wanni gartee duba Rabbiin nu filateen hin sodaatin. Warreen Facebook gubbarratti macasiyaa facaasu namuma kee hin taane isa jaalatuun isaa kheyrii yaaduun isa gorsanii dhaabbadhu jechuuni jechuudha. Ee akkasi duuba akkasi obboleeyyan keenya duuba. Ee Rabbi subhaana wa ta'aalaa Rabbi nu haa laaffisu duuba obboleeyyan keenya. Naam. Naa obsaa kutakka. بسم الله بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ديفما ديفما إخواني، بارك الله فيكم، حياكم الله، جزاكم الله خيرا. ربي سبحانه وتعالى umrii isin haa dheeressu. Rabbi fayyaa isin haa kennu. Guyyaan guyyaa jumactaati. Guyyaan guyyaa jumactaati. Aamiin ji, aamiin ji, ni milkoyta, waan barbaaddee argatta. Rabbii sii kenna subhaana wa ta'aala. Rabbii sii kenna bi'iznillah. Rabbi sii kadhanna duuba. الله جل جلاله وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين جا رب العالمين سبحانه وتعالى. Rabbiin na kadhadhaa jee, gabroottan kiyya isiniifin kanna jee. Rabbiin siif kanna, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Rabbi sii kanna, waan barbaaddu sii kanna. Ati ammoo macsiyaa Rabbi irraa fagaadhu, badiin dalagin, badiin facaasin, badiin dhageeffatin, badiin dubbatin, badiin laalin, hamtuun dalagin, naman hamatin, naman nyaatin, naman arrabsin, naman xiqqeeysin. Rabbi subhaana wa ta'aala waan barbaadde sii kanna. Jiruu barbaadda, horii barbaadda, qabeenya barbaadda, ilmaan barbaadda, rizqii barbaadda, Rabbi subhaana wa ta'aala siif kannaa jechu. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه جا رب سبحانه وتعالى siif kanna duuba. Hamturraa garteenaa fagaadhu duuba. Bikka hamtuun taa'in, bikka hamtuun taa'in, waan hamtuun dhageeffatin, waan hamtuun laalin, waan hamtuun dubbatin, waan gartee share hin godhin. Namarraa dhoorki, irraa dhoorki. Nama khayrii facaasu ta'i, nama khayrii dubbatu ta'i, nama khayrii nama yaamu ta'i, nama hamturraa nama dhoorku ta'i. Share godhi duuba, share godhi duuba, facaasi khayrii, yaami nama. Hin sodaatin. Maaltu siin geessin jechuun dandahan? Maaltu siin geessin jechuun dandahan? Hin dandahan. Maaliif hin dandeenye beeyta? Kalaama Rabbiiti ka Rabbiin maal jee subhaana wa ta'aala? ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويؤمنون بالله gartee duuba وأولئك نعم وأولئك هم المفلحون. Akkana jechu, hawaasa tokko keessa ummanni akka keessanii jiraachuu qaba. Obboleeyyan kiyya, jabaadhu, jabaadhu. Obboleettiitii jabaadhu. Obboleessa kiyya, sirra nuddummaatin. Jarri ummanni hamtuu dalagu sirra nuddummaatin. Jabaadhu, dhiira ta'e gartee leenca tahi, leenca kiyya, leenca tahi gartee duuba. Jabaadhu, obboleettii islaamaa, jabduu tahi. Obboleettiitii, hawaasa kee keessatti nama hawaasaa yaadu, hawaasa jaalatu, guddina hawaasaa fedhu tahi gartee. Kana wanni sirraa barbaadan, wanni sirraa barbaadamu kana jechu, wanni sirraa barbaadamu kana jechu. Hawaasa tokko keessa ummanni haa jiraatu jaa Rabbiin. Rabbiin hawaasa tokko keessa haa jiraatu warreen gartee duuba toltuun nama ajajanii hamturraa nama dhoorkan jiraachuu qaban jaa hawaasa tokko keessa. Jabaadhu, sirran heddummaatin. Ummanni badii, ummanni farshoo, ummanni zinaa, ummanni gartee maaliin siin jaa macasiyaa, ummanni gartee shiishaa, ummanni gartee duuba dhiiraa dhalaan walit galanii wal gartee faarsan, badii dalagurratti wal faarsan, badii dalagurratti wal gargaaran sirran injifatin duuba. Jabaadhu, siitu irra aana. Sabaatu si irra gartee duuba jabaa irra aana. Arra yoo si jibban baru si jaalatuuf ta'an jechu. Dubbiin sii galtee ammaan tan. Arra yoo ka si jibban taate baru si jaalatuu ta'an jechu. Maaliif si jaalatan beeyta? Waan isaa waan isaa waan gaarii isaa dhaamte jechu. Arra isatti mul'atu dhabuun malaa beeyta? Arra maaliif? Arraan tana dubra ka. Arraan tana dardara ka. Arra gartee akka fadhe uffatee, akka fadhe ta'ee, akka fadhe jiraatu jiraa miti. Ati immoo Rabbi imaana sii kannee nama kee tahuudhaan, lammii tee tahuudhaan gartee duuba ati gorfattaa miti. Kheyrii yaamtaa beeyta. Aboo hamtuu dhiisa. Dhiiraa dhalaan wali galtanii Facebook gubbarratti dhiiraa dhalaan wali galtanii WhatsApp gubbarratti dhiiraa dhalaan wali gartanii social media gubbatti TikTok gubbarratti gartee duuba ee si galee dubbiin ammaan tan hin dhiifnu duuba tokko dhiisiif hin ta'inu abshir naajiyati abshir naajii hin dhiifnu jechu ummata keenyaa miti eeguma waan nuti jennu dhagahan eeguma gartee afaan oromoo beekan dhiiraa dhalaa tiktaa gubbarratti qullaa ol baatee dhiirtiniis gartee numa bareedda way maashaallaa aboo waa bareedda isiinis gartee duba ahaa akkana naan ja'an jettee gartee suuraa isii gartee duba ol baaftu qaama isii mul'iftu bareedina isii mul'iftu rabbi sodaadhu jennaan jechu rabbi sodaadhu jennaan hin dhiifnu jechu warreen sirbaan lafa balleeyse rabbi sodaadha akhiraa isin dura jira warreen gartee farshoo fi zinaa fi muziqaan lafa balleeysitan ittaqullaha jennaan rabbi sodaadhaa jennaan deebi'aa gama rabbii keeysanii addunyaa tanarra zalaalam hin jiraattanii bahuuf teeysan Qullaa bahuu teeysan maallaqa tokko malee, uffata tokko malee, yaabbii takka malee, waa takka malee goda gartee duuba dukkanaa seenuu teeysanii. Arraan tana deebi'aa jennaan duuba deebi'aa gama Rabbi. Qabadhaa diin Rabbi. Dhiisaa badii. Dhiisaa wal arrabsuu. Dhiisaa wal xiqqeessuu. Dhiisaa wal nyaatu. Dhiisaa jennaan gartee duuba Rabbi sodaadhaa jennaan. Obboleettii teenya tana Liinaa tana Rabbi si haa milkeessu. Abbaa isii Rabbi jannata naa gammachiisu. Amiin naa ja'aaf hundi keessanuu. Malaayikaa Rabbii amiin isinii ja'a. Mee amiin ja'a obboleettii teenya tana. Wallaahi obboleettiin teenya tun waan jette. Ummaan teenya jette gartee duuba nuti yatiima guddisaa jirti. Mee ummaa tiyyallee du'aa'ii naa godhaa jette gartee duuba. Rabbi subhaana wa ta'aala ummaa isii Rabbi gartee umrii haa dheeressuuf amiin jiif obboleessi kiyya obboleettiti. Ee akkasi duuba. Rabbi subhaana wa ta'aala Aamiin naa jii gartee duuba. Aamiin naa jii Rabbi subhaana wa ta'aala. Ummaa isii tana Rabbi umrii haa dheeressuuf. Rabbi umrii haa dheeressuuf. Rabbi subhaana wa ta'aala obboleeyyan qabdi obboleettiin teenya tuni. Obboleeyyan isii kana ka gartee bikka gahanii baratanii gartee duuba aboo jiruu bareedduu jiraatan Rabbi haa godhu gartee. Ilmiin Rabbi isaan haa bareechu gartee duuba. Baarakallaahu fiikum. Akkasii duuba obboleeyyan keenya. Namoota sadii jira lamallee itti idaana insha Allah. Aamiin naa jii duuba guyyaan guyyaa maali jenna? Guyyaan guyyaa jummataati duuba. Yaa Rabbii keenya tokko tokko nama as taa'u. Yaa Rabbii keenya dhiiraa dhalaa isaanii. Yaa Rabbi bikka jirtu ni agarta. Bikka isiin jiru ni agar. Yaa Rabbi gartee duuba Yaa Rabbi gartee milkeessi duuba. Rabbi si haa milkeessu obboleessa kiyya. Rabbi si haa milkeessu obboleettii tiyya. Rabbi subhaana wa ta'ala haajaa tee xiqqoo guddoo Rabbi si haa guutu aamiin ji. Hamtuu Rabbi sirraa haa qabu. Balaa Rabbi sirraa haa qabu. Waan si rifachiisa Rabbi sirraa haa qabu. Aamiin ji ni milkoyta. Itti amani gartee duuba. Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam ud'u Allaha wa antum muuqinuuna bil ijaaba ji. Duuba Rabbi kadhadha. Rabbii kana kadhadha. Isinii gartee duuba maal qabuu jee rabbiin subhaan rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam isinii rabbiin naa kanna jettanii garte rabbiin naa kanna jiruu tiyya tanan baantu aboo cinqii tana keessa kophxummaa kana keessa rabbi si baasuuf ta'a duuba obboleessi kiyya obboleettiiti mee amiin jii duuba keessaa ba'uun barbaaddu rakkoo tana keessaa ba'uun barbaaddu cinqii tana keessaa ba'uun barbaaddu ni barbaadda jechuudha nuti hundi ni barbaannaa miti duuba eenyuun namaa kanna Rabbiin namaa kanna moo akkam? Duuba guyyaan guyyaa juma'ataati. Rabbi si haa milkeessu duuba. Tokko tokko nama aamiin jee hunda Rabbiin irraa haa qeebalu. Rabbi haajaa isaa haa guutuuf duuba. Wa'alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Maasha Allah bagar jiraattan. Hundi keeysaniihu umrii naa dheeradha. Fayyaa naa argadha. Duuba du'aata Rabbi nu haa godhu gartee. Du'aata akkam Rabbi nu haa godhu. Laali duuba. Rabbi nuus haa qaceelchu. Nuufiis haa qaceelchu. Nuun haa qaceelchu. Amiin ji. Akkasi duuba. Allahumma ja'alna hudaatan muhtadiin laa daalliina walaa mudilliin. Yaa Rabbii keenya gartee gabroottan kee ka milkaawe san irraa nu katabi duuba. Aamiin jii gartee. Gabroottan isaa ka gartee inni jeesan gartee duuba tuunni takka ta gartee toltun nama ajajjee hamturraa nama dhorgitu beeki duuba wayta toltun nama ajajju ati dalaguu qabdaa beeki duuba shartiin dubbiin akkasii beeyta yoo akkas taatu baatte maal taati beeyta yaa ayyuha alladhiina aamanu lima taquuluuna maa laa tafcaluun taati jechuu laal lima taquuluuna maa laa tafcaluun waan hin jenne yaa warra rabbitti amantan waan if hin dalayne ma namaan jettan yaa rabbiin haya namaan salaata salaataa yoo jette ifii salaatuu qabdaa jechu intala islaamaatiin hijaaba uffadhu yoo jette ati obboleettiin tiyya hijaaba uffatuu qabdaa jechu namaan gartee duuba hamtuu dhiisaa wayta jettu hamtuu irraa nama dhorkituun atillee irraa dhorkamuu qabdaa jechu dubbiin si galtee ammaan tan akkasi duuba yoo akkas ta'uu baatte yaa ayyuha alladhiina aamanu yaa warra rabbitti amantan kan dhiiraa kan dhalaa laal lima taquuluuna maa laa tafcaluuna waan ifiin dalayne maa namaan jettan jaa rabbiin waan ifiin dalayne maaliif namaan jettan maaliif jennaan kabura maqtan cinda allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun laali gartee duuba Rabbii subhaana wa ta'aalaa rabbi biratti dallansuu guddo. Namni waan tokko namaan je'ee yoo kan dalane taate. Duba rabbi subhaana wa ta'aalaa wanni kadhannu maali obboleeyyan kiyya amiin naajii akka gaarii tolchi bareechi. Rabbii warra ifii waan nama ajaju itti dalagu rabbi nu haa godhu jeeqa amiin akkas laal. Aboo hamturraa nama dhoorkina warra hamturraa dhoorkamu rabbi nu haa godhu. Toltuun nama ajajna nama toltuu gartee dalagu rabbi nu haa godhu naan jeeqa. Akkasuma akkasii miti. Duuba akkasi. Inshaa Allah obboleeyyan kiyya duuba nama gartee tolturraa dhorkuun hin qaanfatin. Kuntum khayra ummatin irra caalaa ummataa taatan jee rabbiin. Sababaa isin toltuu wal ajajanii hamturraa nama dhorkitan. Hamturraa si dhor namarraa dhorkuun milkii akka taate wa ulaa'ika humul muflixuun jee milkaawan jee ummanni san. Milkii barbaadda. Milkii addunyaa barbaadda. Milkii aakhiraa barbaadda. Gammachuu addunyaa barbaadda. Gammachuu aakhiraa barbaadda. Toltutti ajaji hamturraa dhorki hin sodaatin. Maal naan ja'an hin ji'in. Hin sodaatin gartee duuba. Nama gartee duuba diin rabbii arrabsu. Ka diin rabbii hin jaalanne. Ka diin rabbii xiqqeessus gartee duuba dhaabbadhu jechuu dandeenya jechuudha. Warreen diin rabbii jaalatuunis jabaadhaa jennee du'aa'ii godhuu qabnaaf jechuudha. Dhalaa gartee suuraa asirratti ol baaftu ta intala islaamaa taatee waan hamtuu dalaydu hunda rabbi sodaadhu jennaan jechuudha. Maaliif jennaan nutilleen gartee duuba himannaa guyyaa qiyaamaa fuuldura rabbi Yaa Rabbi an nama natti himuun dhabe. An gamee gosa kiyyarra, ummata kiyyarra, afaan kiyyaan nama natti himuun dhabe akka isiin hin jenne. Dhalaa qullaa gartee feesbuukii fi tiktaak gubbarratti if mul'iftu hunda Rabbi sodaadhu. Ittaqillaaha sodaadhu guyyaa qiyaamaa. Sodaadhu guyyaa qabrii dukkana seentu. Sodaadhu guyyaa kophaa kaaya kaafamuu teessu. Guyyaa fuula Rabbii dhaabbattu yaadadhu jennaan gartee. Rabbi nu haa qajeelchu amiin nu jedhe. Rabbi nuus haa qajeelchu. Jallataa teenya nu haa qajeelchu. Jallataa keenya nu haa qajeelchu. Jallattuu teenya nu haa qajeelchu. Jallataa keenyaas nu haa qajeelchu. Amiin ji addunyaa gubba jirraa beekta. Chaansii qabnaa jechu. Rabbi subhaana wa ta'aala guyyaa qiyaamaa ammoo rabbiin maal jeni beekta? Guyyaa qiyaamaa ibiddaa fidaman jenne. Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala? Wajaa'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Dhageeffadhu duuba Rabbi si haa beeysisu. Rabbi si haa fahamsiisu. Wajaa'a rabbuka guyyaa gartee duba dhufinsa isaa malu dhufu Rabbi subhaanahu wa ta'aala wal malaa'ikatu malaa'ikaan dhuftu saffan saffa saffii saffii seentee wajii'a bijahannam jee gartee duuba. Dubbii si galtee ammaan tana amma gaalal Ee, wajii'a bijahannam jahannam ni fidama jee rabbiin wajii'a bijahannam jahannam ni fidama dirree qiyaamaa fidama rasuuli rabbii maal jee alayhi salaatu wassalaam yu'taa bijahannam walahu gartee sab'u gartee duuba Ee, gartee duuba sab'uuna alfa zimaamin ومع كل زمام سبعون ألف ملك يجرونها جي رسول ربي عليه الصلاة والسلام دبين سيقلتي أما أنت إيه أكسي دوبا ربي سبحانه وتعالى قيا قياما دا قيا قياما جهنم في دنجي رسول ربي عليه الصلاة والسلام قغرتي سنسلتكم ترباتمين هركفمي دفو إيه Allahu akbar. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Laali gartee duba. Sansalata kum torbaatamiin harkifamaa dhufa jee guyyaa san. Ee. Ka sansalata tokko gubbaa malaa'ikaan kum 70 jirtu jaa rasuuli rabbii alayhi salaatu wassalaam. Yajurruunahaa jee rasuuli rabbii laal. Harkisanii fidan jee duuba rabbiin quraana isaa keessatti maal je wajii'a bi jahannam jahannam ni fidamti dirree qiyaamaa fidamti jee gartee duuba. Ee wajii'a bi jahannam laali gartee duuba walmalaa'ikatu saffan saffa wajaa'a rabbuka walmalaku saffan saffa wajii'a bi jahannam yawma'idin yatadhakkaru al-insaanu. Arra namni gartee rabbi sodaadhu ja'anii dadhaban hundinuu namni arra rabbi sodaadhu aboo qaama kee ka rabbiin tiifadhu siin je qaqaama kee rabbiin dhoysi siin je suuraa bareedduu tee fuula kee bareedaa kee rabbiin faaya kee rabbi dhoysi siin je dirretti if baafte dhiirti na haa faarsu jettee dhiirti maasha Allah numa bareeddinen jettee namichi gartee duuba yawma yatadakkaru l-insaanu wa annaa lahu dhikraa kana jaa rabbiin guyyaa san yaadate garte warri addunyaa kanarra badii dalaguu ture hundi dhiiraa dhalan jahannam wayta ijaan argan yawma yatadakkaru linsaan guyyaa san jaa gartee duuba maal jaa beeytanii sanu wa gartee duuba yaa leeytanii jaa gartee dhageeffadhu laal dhageeffadhu arra gorsanii aboo rabbi sodaadhu qaama kee ol hin baasin suuraa tee ol hin baasin waan fokkottuu sin argamin badii sin irraa argamin rabbiin si argaa jira rabbiin si ilaalaa jira malaa'ikaan sirraa katabaa jirti malaa'ikaan waan ati guyyarraa dalaydu katabamaa jira ee ni dagataman siin ni irraanfataman sehin katabamaa jira jechu maal guyyaa keessa dalayde waan ati hojjette waan ati jette waan ati barreessite hundinuu katabamaa deemu jirtu jechuudha. Wajii guyyaa san gartee duuba yawma yatadakkaru al-insaanu wa annaa lahu dhikraa maal isaa godha jee gartee arra guyyaa addunyaarra jiru gorsanii aayata rabbi irra qara'anii hadiisa irra qara'anii rabbi sodaadhu aboo waan hamtuun facaasini aboo haala fokkota wanni kun waan fokkottu dhiisi ja'anii namicha dadhaban intala qattee dadhaban hundinuu guyyaa san keessa waan jettu beeytani waan akkana jetti duba rabbii warra joon rabbi nun godhin amiin naaji warra akkana waywaatu rabbi nun godhin warra arraan tanarraa gorfamu rabbi nu haa godhu rabbi isaanii sodaatee hamtuu irraa tiifamu qaama isaanii tiiffatu arraba isaanii tiiffatu rabbiin guddaan nu haa taasisuu jechuu gartee duuba duuba rabbi subhaana wa ta'aalaa waji'a bijahannam yawma'idin yatadhakkaru al-insaanu wa alnaa lahu dhikraa yaquulu yaa laytanii akkana jaabar ilmi namaa mee akkana waywaatu waan gaariidha obboleeyyan kiyya laal yaquulu yaa laytani yaa gaabbii tiyya ja yaa sheenaa tiyya way yaa gaabbii tiyya ja ilmi namaa kunni waywaata laal yaa laytanii qaddamtu lihayaatii akkana jaa ilmi namaa way silaa gartee duuba Way guyyaa arraan tanaaf osoon qophaawe, way gaafaan addunyarra gubbaa jiru, way hamtuu dalaguu baadhe, way badii dalaguu baadhe, way bikka hamtuu taa'uu baadhe, waan hamtuu dalaguu baadhe, way arra way hin xiqqaadhaa jaa gartee duuba. Yawma yatadhakkaru al-insaanu wa anna lahu dhikraa. Yaadatan yoomi obboleeyyan kiyya? Yaadatan arraan tana, gorfaman arraan tana, irraa deebi'an arraan tana, yeroo qabda, obboleessa kiyya yeroo qabda, tub ilallah, gama rabbii deebi'i garte. Wallaahi yoo didde immoo dhageeffadhu ummanni gartee addunyaarra dide ka aakhira waywaatu rabbiin nuu dubbate ummata san hin tahin ta'uu barbaadda namni ta'uu barbaadu hin jiru jechuudha. Yaa laytanii yaa sheenaa tiyya jee gartee duuba gartee qaddamtu li hayaatii fayawma'idhin jaa rabbiin laa yucadhibu cadaabahu ahad arraan tana jaa rabbiin adabni gartee namni akka rabbitti nama adabu nama qixaaxu nama azabu hin jiru jaa walaa yuuthiqu wathaaqahu ahad si galee namni ammoo gartee duuba akka rabbitti nama hidhu hin jiru jee gartee ee duuba tanaaf obboleeyyan kiyya rabbi subhaana wa ta'aalaa gartee duuba tokko tokko nama as taa'uu kana duuba rabbiin maal jee subhaana wa ta'aalaa laali gartee duuba maayii aayitarra waan jedhe geeffadhu duuba rabbi subhaana wa ta'aalaa ee yaa ayyatuha nafsul muxma'inna Yaa lubbuu gartee gad dhaabbatte. Allahu akbar. Yaa Rabbi lubbuu tana nu godhi yaa Allah. Yaa Rabbii keenya ni dandeessati yaa Allah. Yaa Rabbi, xiqqaa guddaa keenya, obboleeyyan kiyya ka ammana dhaga'u, kana dhagayaa jiru hunda, ka fagoo jiru, ka halkan jiru, ka guyyaa jiru, gartee qalbii mutma'innaa tana yaa Rabbi nu godhi. Duuba lubbuu gartee gad dhaabbatte yaa Rabbi nu godhi. Laal duba, Rabbi maal je? يا أيتها النفس المطمئنة, yaa lubbuu gartee gad dhaabbatte, ta diin Rabbi gad dhaabbatte, ta cibaadarra gad dhaabbatte, ta khayrii dalagurra gad dhaabbatte, tarraan mucucaatin, tarraan sosso'in haga duuti Rabbi itti dhuftut. Maaliif jennaan, واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Rabbii kee gabbari haga yoomi? Haga gartee duuti si dhuftu. Duuba laali duuba, يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك. الله أكبر. Agartee duuba, ارجعي إلى ربك, gama Rabbii keetii deebi'i gartee duuba, راضية مرضية. الله أكبر. Laali gartee duuba, haala Rabbiin sirraa jaalatun, atilleen haala Rabbi irraa jaalattu gama Rabbii keetii deebi'i jaanin. Rabbi san nu haa godhu. Amiin ji, amiin ji. Obboleessa kiyya, dalagaa wal bira kute namni. Obboleeyyan kiyya, duuba obboleeyyan kiyya kareefu waatu sanis hamtuu dalageeti ummata san Rabbi nu godhin. Amiin ji. Aboo jallataa keenyas yaa Rabbi nu qacelchi. Yaa Rabbi, warreen gartee duuba soobame, warreen gartee duuba addunyaan sobde, warra shayxaanni sobe, warri gartee adawwiin Islaamaa, adawwiin Rabbi isaan sobde gartee duuba, yaa Rabbi nu godhin. Gartee duuba, yaa Rabbi, obboleeyyan keeyyallee nu qaceelchi, nutillee nu qaceelchi, nutillee nu qaceelchi, nu obboleeyyan keenya nu qaceelchi, ilmaan keenya nu qaceelchi. Amiin naajii. Obboleessa kiyya, guyyaan kun guyyaa jummataati. Rabbi سبحانه وتعالى gartee duuba guyyaan kun guyyaa jum'ataati, guyyaa gartee duuba إن شاء الله تعالى nama hundaahu, dhiiraa dhalaa keenya, xiqqaa guddaa keenya, Rabbi nu haa milkeeysu, haajaa teenya Rabbi nu haa guutu. Aamiin jii. Gartee duuba Rabbi hamtu Rabbi nurraa haa qabu. Yaa Rabbi, hamtu nurraa qab. Yaa Rabbi, balaa nurraa qab. Yaa Rabbi, obboleeyyan keenya nuutiisi. Obboleeyyan kiyya, beeka, ودوا لو تكفرون gartee duuba وتكونون سواء. Jaa Rabbi سبحانه وتعالى. Ummanni gartee duuba wanni TikTok dalaganiif maal akka taate beeyta? Yaa warra TikTokiin shawwadamaa jiru, wallaahi dammaqa, ifitti hin taphatina. Isinii himian, ummata keenya warreen dubartii TikTok gubbarratti suuraa teessan gadhiiftan, اتقوا الله, Rabbii keessan sodaadhaa. Wallahi addunyaa tanarraa deemta. Arra gaciiftee yoo kaaten beeytu gartee achiin Rabbiin si fudhatu mala. Duuba mee atiin kun yoo akkana Rabbi dheyxe maal jechuu teessa Rabbitti? Yoo akkana deemte mee namni ni beekaa? Isa namni gaafatu ni beekaa? Hin beekuu bar. Ilmi namaa kun gaafa ruuxiin irraa fuudhamtu hin beekuu bar, hin beekuu bar. Duba tanaaf obboleettii teenya si jaalanna, obboleeyyan keenya babbareeddoo isin jaalanna, wallahi isin jaalanna. Rabbi sodaadha. Wallaahi gartee nuti gartee isinitti hinaafuu miti, nuti bareedina Rabbi isinii kennetti hinaafuu miti, ولكن bareedina Rabbi sii kenne, Rabbii waan siin jee beeyta? وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن. Jecha رب العالمين ati laalime, jecha رب العالمين ati. Obboleettiiti yemmee dhageeffadhu, Rabbiin akkana siin jaa. Duuba ati immoo akkam jettame? رب العالمين akkana siin jaa, رب العالمين akkana siin jaa, ati immoo akkam jette? Obboleettiitiyya, ni fudhattamoo ni didda? Ni qeebaltamoon gartee ni gara balaaleeffatta? Ijatee qaqqabadhu siin jaa Rabbiin. Intala Islaamaa, ijatee Rabbiin qaqqabadhu siin jaa. Rabbiin faaya kee naman garsiisin siin jaa. Haaya, Rabbiin akkana siin jaa, ati maal jetta duuba? Lakkii, hin dhaga'u jettee gartee duuba akka feete taata. Nuti kana sii dhaamna. Duuba si jaalanna. Wallaahi, wallaahi ni sheenoyta, wallaahi ni boocha, wallaahi ni xiqqaatta, wallaahi ni sablatta yoo ayata Rabbi didde. Duuba kanaa si dura jiraa beeynaa jechu. Kanaa gartee irraa dhaabbannu siin jenna. Yahudaan, kaafirri, mujrimni, zaalimni wanni sirraa barbaadu akka ati gartee bareedina kee addunyaarra facaasanii siin gartee naggadatuuf, siin maallaqa barbaadatuuf. Ati immoo intala Islaama, haadha abbaan kee gartee duuba nama kabajaa qabu osoo tahee jiru, ati gartee duuba TikTok gubbarratti ol baatee qaama kee mul'iftee, bareedina kee mul'iftee, aga maa if sablista? Maa diin Islaamaa sablifte? Maa maqaa keef xiqqeessite? Maa Rabbii fi dallansiifte? Maa aakhiraa if dhoorkita? Maa qabrii if dhoorkita? Wanni sii dhaabnu kanaa deebi'i duuba. Deebi'i gama Rabbii subhaana wa ta'aala. Deebi'i gama Rabbii. Irraa deebi'i jennaan gartee duuba obboleeyyan keenya kanaan. Dhiisaa wanni kun. Adawwiin gartee wanni sirraa barbaaddu akka ati gartee hamtuu taatu. Badii dalaydu. Akkasi duuba. Rabbi sitti hin gonin. Tiktaak illee hin qabu warreen jettan. Rabbi sitti hin banin. Meeshaa fitinaati. Tiktaak gartee meeshaa fitinaati linreen barina. Nillee gartee fitti hin banatina. Waan bu'aa irraa argatanii miti. Macasiyaa gubbaa jira. Ummata mujrima dhiira mujrimaatii dhalaa mujrimaa irra wali qabamee dhalaa mu'minaa tana gartee azaa godhuufi jechuudha. Eenyu azaa godhuu deeman jechu ummata mu'minaa azaa godhuu qaban. Dubartii miskiina iimaana qabta rabbi sodaattu azaa godhuu deeman. Dardara rabbii isaa sodaatu azaa godhuu deemti dubartiin achirratti. Tanaaf ifirraa eega. Ta gartee achirratti ol baatee waan kana dalaydu dhiira achirra waa dalagu hunda rabbi sodaadhaa jennaan arraan tana. Arraan tana addunyaa baru aakhira. Arra addunyarra jirtaa if hin sobamin. Ni qananee rabbi sii kanneen. Waan rabbi sii kanneen rabbitti hin duulin jennaan jechu. Dubbiin sii galtee ammaan tan. Rabbiin namaa kannee bar. Koompitara kana eenyu sii kan? Telefoona kana eenyu sii kan? Fayyaa tana eenyu sii kan? Ija gartee wayin laalu tan eenyu sii kan? Arraba dubbattuun kana eenyu sii kan? Gurra dhageeffattuun kana eenyu sii kan? Ni bitatte? Mee namni nin bitadha jiru mee? Mee namni anaatu bitatee handhuurfatee naa qabaa? Anaa kafale maallaqa kafalee waan kiyya namni jiru ni jira? Hin jiru jechuu. Rabbii sii kan. Gurra rabbii sii kan. Arraba rabbii sii kan. Ni'imaa kana hunda rabbii sii kan. Duuba rabbitti duultaa deebite. Akkanaa bar. Rabbiin ammoo subhaana wa ta'aalaa ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد يا ربي سبحانه وتعالى laal وإذ تأذن ربكم rabbiin keeysan beeysisa gartee godhe ee wallahi بارك الله فيك umrii naa dheeradhu fayyaa rabbi si haa kannu aboo rizqii si haa bal'isu guddoo si haa kannu rabbiin shakkartee miti aamiin naajii atin rabbi sin xiqqeessu wallahi ati aamiin naajii keeysa aamiin naajii garte if keeysa aamiin naajii rabbi sin xiqqeessu insha Allah arguuf teeysa garte du'aa'ii tana yoo ifirratti hin agarre maal naan jee ji atummaan nama rabbi waan isaa kanne gartee rabbiin shakkaru hin taane wallaahi rabbiin keenya ballamni isaa guutu jechu وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم akkana jee رب العالمين gabroottan kiyya beeksisa rabbi godhee jira gabroottan kiyya waaniin an isinii kanneen anaa kana galatoonfannaan لأزيدنكم isiniifin idaa je yaa rabbii keenya nu ide yaa rabbii kiyya obboleessi kiyya bikka taa'u ni beeyte yaa Allah yaa rabbii kiyya obboleettiin tiyya bikka jirtu ni beeyte yaa Allah yaa rabbii kiyya kuno si shakkarte kalaama kee dhageeffataa jirti gurra ati kanniteeniin waan kayrii ilaalaa jirti gurra ati kanniteetiin gartee gartee telefoona ati kanniteetiin gartee kuno kayrii dhageeffataa jirti yaa rabbii kiyya nama gartee duuba na shakkane yaa rabbi nin galatoon nama na galatoonfatinin kannaaf ni idaaf jette yaa rabbii kiyya naa ideef yaa Allah amiin naa jii duuba amiin naa jii wallahi qaamaa qalbiin amiin jii ni gammadda rabbii kiyyaa si gammachiisuu ta'a haajaa tee xiqqoo guddoo rabbi si haa guutu duuba aboo amrii tee hunda rabbi si haa laaffisu duuba rabbi si itti haa ida'u duuba waan qabdurra si haa ida'u waan qabdurra rabbi si haa ida'u amiin naa jii obboleessa kiyya obboleettii tiyya duuba ولئن كفرتم ammoo إن عذابي لشديد yoo isin diddanii gartee ammoo waanin ani isinii kanne irratti daangaanatti tarkaanfattan qixaanni kiyya jabaa jaa duuba aboo gartee telefoonni ati gartee duuba bikka tiktaakin deemtee gartee waan hamtuu itti ilaaltee waan hamtuu itti dhageeffattu eenyu sii kan rabbii sii kanneemi duuba taa'i amma taa'i siif irra wayya duuba taa'i yaa obboleettiiti taa'i yaa obboleessa kiyya siif irra wayya gartee duuba rabbiin akkana jaagu وإن عذابي لشديد qixaadni kiyya jaba jaa rabbiin eenyu jechu namicha dide namicha dide qixaanni kiyya jaba jaa rabbi سبحانه وتعالى dubbiin si galte obboleessi kiyya umrii naa dheeradhu umrii rabbi si haa dheeressu rabbi jecha waliin teenye arshii isaa ja rabbi waliin haa teessu warri amma dhuftanilleen وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته warri ilaa ammaa share godhu jirtanilleen khayriin teessan gartee Wallaahi zamana hunda haa seentu duuba. Akka gartee duuba qilleensatti bikka hunda haa seentu aamiin naa ji. Akka qilleensatti bikka hunda haa seentu kheyriin te. Wallaahi sababaa tanaani Rabbi haajaa tee sii guutee amrii tee sii laaffisee hamtuu sirraa deebisee balaa Rabbi sirraa deebisa. Balaa hunda Rabbi sirraa haa deebisu aamiin naa jii qaamaa qalbiin. Wanti itti as deemu Rabbi sirraa haa deebisu hamturra, balaarra, cinqirra, balaarra, waan sodaattu hundarra Rabbi sirraa haa deebisu aamiin naa jii. Aamiin jii wallaahi guyyaan guyyaa jummataati. Duba obboleettii teenya takka waan jette. Wallaahi Ummu Muniiraa. Ummu Muniiraan as keessa ni jirti. Ummu Muniiraa teenya jirti as keessa hin jirtu. Yoon jiraanne Ummu Muniiraa tana isin as hin jirtu. Mee du'aayii naa godhaa jette. Ummaatiyya gartee narraa dhukkuba. Mee du'aayii naa godhaa jette. Maasha Allah. Aboo intala khayrii intala haadha ifii jaalattu. Rabbi si haa jaalatu duuba. Namni haadha ifii jaalatu Rabbiitu isa jaalata. Rabbii si jaalate obboleettiti. Rabbi si haa jaalatu duuba. Namni abbaa ifii jaalate Rabbin isa jaalata duuba. Rabbi si haa jaalatu obboleettii teenya. Ka abbaa ifii jaalatu Rabbi si haa jaalatu. Ka ummaa ifii jaalatu Rabbi si haa jaalatu. Aamiin naa jii. Ta haadha ifii jaalattu maasha Allah. Ta akkanaa Rabbi nu haa heddummeessu duuba. Aayyoo ifii, harmee ifii, ee lubbuu ifii garte, onnee itii garte. Aboo Rabbi si haa jaalatu duuba. Wallaahi ummaa haadha tiyya ayyoo tiyya narraa dhukkuba. Mee du'aa'ii naa godhaa garte jette. Maashaallah Ummu Muniiraa yoo as keessa jiraatte Aamiin jii gartee Ummu Muniiraa teenya baarakallahu fik hin jirtu fakkaatti maqaa isii argaan jiru mee du'aa'ii goonaafi isin aamiin naa ja'af yaa Rabbii keenya guddina keetiin si kadhanne na kadhadhaa isiniifin awwaadha jette yaa Rabbii keenya yaa Rabbi obboleettii teenya Ummu Muniiraa tana haadha isii gartee duuba eenyu akka taate yaa Rabbi ati ni beeyta yaa Allah yaa Rabbi nuti sitti hin himnu duuba Maaliif jennaan gartee waa hunda bikka inni jiru beeyta. Eenyu akka taate beeyta. Dhukkuba isii beeyta. Yaa Rabbii keenya arraan tana nuu fayyisi yaa Allah. Yaa Rabbi sa'aa gartee du'aayin qeebalamtu sanirra nu buusi. Yaa Rabbi gartee haadha gartee mu'miniraa tana ummaa isii yaa Rabbi fayyisi. Yaa Rabbii kiyya nuu fayyisi. Yaa Rabbi irraa kaasi. Fayyaa ummaa isiitiin yaa Rabbi gartee gammachiisi obboleettii teenya tana duuba. Aamiin naajii obboleessa kiyya. Ka ilmoon fayyaa sirraa hin qabne, ka abbaan fayyaa sirraa hin qabne, ka haati fayyaa sirraa hin qabne, ka namni kee fayyaa sirraa hin qabne, ka firri kee fayyaa sirraa hin qabne, Rabbi si haa fayyisu aamiin naa jii. Aamiin naa jii Rabbii sii kannaa bar. Rabbii sii fayyisaa bar. Rabbal aalamiinaa sii godhaa bar. Rabbii sii kadhannaa bar. Nuti hin qabnu gartee harkaa hin qabnu. Eenyu kanna jechu Allahu jalla jalaal maal nun jee Rabbiin na kadhadhaa jea na awwaata. Ee yaa Rabbii keenya si kadhanne yaa Rabbi gartee duuba yaa Rabbi ati nu awwaadhu duuba abboo gartee nama hundaa'u ka as keessa jiru dhiiraa dhalaa keessan xiqqaa guddaa keessan aboo umrii naa dheeradha fayyaa na argadha rizqiin isin bira haa guuttu fayyaa zalaalam umrii barakaa qabdu haajaa teessan xiqqoo guddoo aboo nasrii ummata keenyaatiin gammachuu ummata keenyaatiin bilisummaa ummata keenyaatiin Rabbi nu haa gammachiisu aamiin jaa Rabbi gartee duuba tokko tokkoo keessan Abo bikka jirtanitti Rabbal Aalamiinni kiyya isin bira haa jiraatu aamiin naa ji. Bar Rabbal Aalamiinni kiyya isin bira haa jiraatu bar. Isin haa tiisu balaa hundarra, hamtuu hundarra. Aboo ka gartee duba akhlaaqa keessan balleessuu barbaadu Rabbi isin irraa haa qabu. Aboo ka gartee guddina keessan hin feene Rabbi isin irraa haa qabu. Ka jireenya keessan hin feene Rabbi isin irraa haa qabu. Ka hamtuun isin barbaadu Rabbi isin irraa haa qabu. Ka hidhaan isin barbaadu Rabbi isin irraa haa qabu. Ka xiqqeenyaan isin barbaadu Rabbi isinirraa haa qabu. Ka sablinaan isin barbaadu Rabbi isinirraa haa qabu. Ka ma'asiyatti isin barbaadu Rabbi isinirraa haa qabu. Ka gartee badii dalagutti isin barbaadu Rabbi isinirraa haa qabu. Rabbi nurraa haa qabu gaa. Yaa Rabbi nurraa qabi ati. Yaa Rabbi shayxaana ilma namaa. Yaa Rabbi shayxaana insi. Yaa Rabbi shayxaana jinni. Yaa Rabbi nurraa qabi duuba. Allahumma aamin. Akkasi obboleessa kiyya. Umrii dheeradhu. Fayyaa argadhu. Du'aa'ii godhi Rabbi gargaarifadhu Rabbi si gargaara Rabbi sii kanna obboleettii teenya takka mee obboleettiin teenya takka yoo as keessa jiraatte hin beeku meesha Allah obboleettii teenya tana maqaa isiin dhahu maaliif maqaa isiin dhoyne waan ajaa'ibaa jettee na barreessiti duuba waan ajaa'ibaa jette wallah mee akka gaarii dhageeffadhu obboleettiin tiyyatu waan jette Yaa obboleessa kiyya, arraan tana namni gartee duuba wallaahi osoo rakkoo qabaatee siree gartee siree hospitaalaa gubbaa ciise macasiyaa dalagaa namni hin dalagu jechu namni quufeet baxraaneet akka fedhe ta'eet ee gartee shahwaan mataan bahe qananii Rabbii nyaatee dhuge qananii Rabbii keessa bobbaheeti baxraanee mataa dhaabe osoo dhukkubsate akkana ni ta'a namni hin ta'u jechu osoo beeltii isa qabu goote Osoo mana hidhaa jiraate, osoo gartee duuba badi gartee hamtuun gartee dhukkubni tokko isa qabe, wallaahi maramee yaa Rabbii kiyya na fayyisi, yaa Rabbii asii na kaasi ja'a waywaata. Wallaahi quufeeti gartee duuba, wallaahi baxraaneeti. Ilma namaa irra guddaan nama irra nama baxraaneeti. Yaa Rabbi, warra baxraanu yaa Rabbi hin godhin. Yaa Rabbi, warra gartee waan ati kanniteen baxraanu yaa Rabbi hin godhin duuba. Allahumma amiin. Yaa Rabbi kee, yaa Rabbi, nutillee nu araara. Nutis waa gartee duuba namarra jirraa miti bar. Nuti namarra jira, nuti namarra jira, nutis waa namarra hin jirru bar. Yaa Rabbi, nuus qaceelchi, yaa Rabbi, nuufis qaceelchi jechuudha malee. Ee yaa Rabbii keenya gartee, yaa Rabbii keenya gartee nutillee nu sabachiisi. Yaa Rabbii keenya, nu sabachiisi, obboleeyyan keenyallee nuu qaceelchi. Maaliif obboleeyyan kiyya, chaansii qabna, hiree qabna, chaansii qabna, hiree qabnaa jechu. Maaliif hiree gubbarra, addunyaa gubbaa jirraa jechu. Walumaanuu maal qabna jechu? Hiree qabnaa jechu. Hireen maali jechu? Hulaan rahmataa bana, hulaan araaramaa bana, hulaan Rabbii bana. Ee gartee duuba mee hulaa rahmataa kana haa seennu jechumaa bar. Mee koottaa waliin dhiiraa dhalaadhaan hulaa rahmataa kana haa ol seennu. Dhiiro, dhiiroo, osoo gartee malakul mawtii nutti hin dhufne, dhiiroo, osoo duutii nutti hin dhufne, dhiiroo, osoo gartee addunyaa tanarraa hin deemne, koottaa mee walitti kootta. Obboleeyyan keenya kan dhiiraa kootta, obboleeyyan keenya kan dhalaa kootta, taa'aa nuufirra wayya. Taa'aa nutuma kanaaf irra nuu wayya, lubbuu teenyaaf irra nuu wayya. Waan badii haa dhiifnu, macasiyaa haa dhiifnu, waan hamturra wal gargaaruu haa dhiifnu. Lubbuu teenya tana gartee duba haa eeggannu. Rabbi subhaana wa ta'aala nu haa tiisu. Ee gartee koottaa hulaa rahmataa haa seennu, hulaa rahmata araaramaa haa seennu. Rabbiin keenya nuura araarama, rahmata nuu godha, Rabbi nuu jaalata, waan barbaanu Rabbi nuu kannaa jechuu gartee duba tana jechuudha. Obboleettii tiyya tana waan isin jette dhageeffadhu duuba. Allahu akbar. Wallaahi obboleettiin tiyyatu waan nan jette, yaa obboleeyyan kiyya, wahuma isin jette dhageeffadhu. Rakkoo takkaa harkaa na qaba jette laal. Yaa Allah, yaa bo Rabbi sin rakkisin, aamin naaji. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ربي sin rakkisin, aamin naaji duuba laal. Rakkoo takkaa harkaa na qabaa jetti obboleettiin tiyyatu nu gartee. Rakkoo gartee Rabbi malee, Rabbi malee gartee hatta ummaa tiyya, aayyoo tiyyatti himachuun barbaanne, rakkoo sanii harkaa na qabaa. Allahu akbar. Laalime laal, rakkoo hattaa gartee ummaa tiyyatti himachuun barbaanneetu harkaa na qaba jetti. Laalime hayame, ta akkanaa garaa na nyaatti, ta akkanaa na rifachiifti, cinqii isiin na cinqa gartee, rakkoo isiin na rakka gartee, taan achii gartee duuba dhiira duratti if baattee ummata munaafiqaa, ummata faasidaa, ummata zaalimaa, ummata badaa, ummata mujrima duratti if baaftee, if mulliftee, islaamummaa xiqqeessitee, hijaaba xiqqeessitee, niqaaba xiqqeessiti gariin gartee. Dubbii isin hin garre, warra niqaaba uffatee TikTok gubbaa ol ba'u maal sablisaa jiran beeytaa? Ummanni san diin Rabbii xiqqaasaa jiran, hijaabatti taphataa jiran, niqaabatti taphataa jiran. Dhiirti gartee ni bareedda, waynuma bareedda maal ja'an, guyyaa kaanillee waan biraa baafti, guyyaa kaanillee waan biraa baafti. Inni fuudhee gurgurate jechuudha, inni maallaqa itti barbaadate Facebook barra kaayyate gartee. Dhiirran badii akkanatti asirra ol baaftan Feesbuukii fi TikTokii fi waan adda addaa mee social media kana gubbarratti macasiyaa facaaftan, waan fokkottuu hunda ol baaftanii, eenyu gartee eenyu taphatuu feetan? Ummata islaamaa cinquu feetani. Wallaahi Rabbi isin xiqqeessa, Rabbi isin sablisa. Rabbi sodaadha, Rabbiin isin qabuuf ta'a, qabamuuf teessan. Malakul mawtiin isin dhufuuf ta'a, sii rafu si dhufuu ta'a, sii halkan ciisu si dhufuu ta'a, achi ruuxii sirraa fuudhuu ta'a. Akkam taatame? Akkam taata duuba guyyaa san? Rabbi dhaquu teesse jechuudha, Rabbi itti dhaquu teessu kana sodaadhu duuba. Obboleettiin teenyatu waan jettu duuba, rakkoo gartee duuba wallaahi ummaa tiyyatti hin himne na jira, mee du'aa naa godhaa jette. Yaa Allah, yaa Rabbii keenya. Ee bismillah, alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rabbii keenya, obboleettii teenya tana eenyu akka taate yaa Rabbi ati ni beekte. Yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Allah, wallaahi na cinqa namni akkanaa kun. Hanqamta akkana rakkisaan ni rakkadha. Rakkoo nama akkanaati, obboleettii akkanaata rakkatte, cinqii isin keessa jirtu ummaa tiyyatti himuu hin danda'u jette. Wallaahi innaa rakkoo guddoo keessa jirtu ummaa tiyyatti cinqiin himuu hin dandeenye, rakkoo gartee ummaa tiyyatti illee himachuu hin dandeenyeetu natti jiraa jetti gartee duuba. Obboleeyyan kiyya, laala duuba, obboleettii tiyya mee namuu qaamaa qalbiin aamiin naa ja'aaf. Obboleeyyan kiyya, insha Allah, yaa Rabbii kiyya, si kadhadhe. Yaa Rabbii kiyya, gartee na agarta, bikkaan an jiru kana na agarta. Yaa Rabbii kiyya, gartee na araarami, dilii tiyyaree na araarami. Yaa Rabbi, akka kiyyallee laalii. Yaa Rabbii kiyya, gartee irra naa dabri. Yaa Rabbii kiyya, gartee duuba obboleettii tiyya tana, obboleeyyan kiyya kanaa waliin taanee kadhannaafi. Yaa Rabbii kiyya, rakkoo gartee duuba nam tokkotti himachuu hin danda'u, Rabbi tokkichaa malee jette. Yaa Rabbi, sitti himatte. Yaa Rabbi, gartee rakkoo tana rakkoo baasi. Yaa Allah, yaa Rabbi, obboleettii teenya rakkoo baasi. Yaa Allah, aamiin naajii. Obboleessa kiyya, obboleettii teenya tana Rabbi rakkoo haa baasu. Yaa Rabbii keenya, rakkoo nuu baasi obboleettii teenya tana. Yaa Allah, yaa Rabbii keenya, gartee rakkoo nuu baasi obboleettii teenya tana. Yaa Allah, yaa Rabbi, si kadhanne, gammachuu gartee nu dhageessisi. Rakkoo tana keessaa isii baasi, cinqii tana keessaa isii baasi. Waan itti rakkatee, itti ulfaatee, itti guddate kana si biratti laafa. Yaa Rabbi, si bira laafa. Wallahi Rabbi bira laafa. Rabbi si haa gammachiisu. Yoo as keessa jiraatte, obboleettii tiyya, aamiin naajii, harka kee ol fudhadhu. Rabbi gartee gammachuu tee na haa dhageessisu. Wallaahi furmaata Rabbi si haa fidu. Qophatti illee du'aayin sii godha. Abshir naajii, ati bikka kee tanarraa narraan dhabamin. Wani nin sii dhaamu, yaa nama Rabbi subhaana wa ta'aala akka jiruu isaa irraa jijjiiru barbaadu, za'aa gabaabduu guyyaa 4 kaniin an dhufu kana, za'aa gabaabduun asirra taa'u kana, heddummina keetii fi xinqeenya keetii irratti hin rakkatin. Atummaan naa jabaadhu. Ati tokkichaan gartee akka nama 1000ti. Ati takkittiin an ka nama 1000ti. Ahmad Ibrahim, maasha Allah, baga naa jiraatte, umrii si haa dheeressu. Aamiin naajii. Warreen gartee yeroo hunda asirra taa'ee aamiin joon hin beekaa jechu. Warreen maqaa isaaniitiin beeka. Duuba Rabbi umrii si haa dheeressu, obboleessa kiyya. Ee, Rabbi gartee duuba umrii si haa dheeressu, haajaa tee Rabbi si haa guutu. Obboleettii teenya Aisha, akkasuma gartee duuba obboleessa keenya Siraaj, maasha Allah, baga naa jiraattanii. Obboleettii teenya gartee duuba Rabbiin umrii si haa dheeressu, fayyaa si haa kennu. Guyyaan kun guyyaa jummataati. Obboleessa keenya Ibsa, waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Kajeeltu Abdii Naasir, maasha Allah, baga naa jiraattanii, umrii naa dheeradhu. Haajaa teessan ni beeytaa miti. Ee, obboleettii teenya Muntaha, obboleettii teenya Samiira, kaadimtuu diin Islaamaa, baga naa jiraatte. Saara, aamiin naajii. Baalee Roobe, aamiin naajii. Ahmad Ibrahim, aamiin naajii. Jamaal Juhara Juhar, aamiin naajii. Obboleessa kiyya duuba, obboleessa keenya Rashaad Abdurrahiim, maasha Allah, baga naa jiraatte. Abdurrahiim, umrii naa dheeradhu. Duuba Saaraa teenya, umrii naa dheeradha. Akkas Ashrafaddiin, maasha Allah, atili gartee Sayyida, maasha Allah, isin hundinuu iimaan, aamiin naajii. Ofiin akkasuma aaminaa teenya, maasha Allah, nin beeka. Warreen gartee duuba gurguddaa as keessa gartee muqarrabtoota isiniin beeka. Isinii kana gartee duuba moomina, isin hundinuu gartee duuba umrii Rabbi isin haa dheeressu. Duuba umrii Rabbi isin haa dheeressu. Aamiin naajii. Rabbi fayyaa isinii haa kennu. Aamiin naajii. Gabrittii Rabbi, baga naa jiraatte. Obboleessa keenya Abdii Naasir, maasha Allah, obboleeyyan keenya hundi keeysaniihu gartee Rabbi haajaa teessan xiqqoo. Obboleessa keenya Mahammad Amiin, maasha Allah, obboleettii teenya gartee duuba Nizaamu, maasha Allah, obboleessa keenya Nizaamu, hundi keessanuu aamiin wajii. Insha Allah Rabbi sii kenna. Roozii Loomii, maasha Allah, hundi gartee duuba maasha Allah, Rabbi subhaana wa obboleettii teenya Hanaan, maasha Allah, baga naa jiraatte, umrii naa dheeradhu, fayyaa Rabbi si haa kennu. Abbaa dura, maasha Allah, Rabbi subhaana wa ta'ala. Hanaan, maasha Allah, hundi keessanuun aamiin naajii. Rabbi si haa milkeessu. Obboleen teenya Muniira, maasha Allah, baga jiraatte, fayyaa argadhu. Haajaa teessan xiqqoo guddoo, fafirru ilallah. Maasha Allah, maasha Allah. Safiya, maasha Allah, Allahu akbar, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Yusra, Allahu akbar, maasha Allah, hundi keeysaniihu. Makkiya, maasha Allah, baga jiraatte obboleetii. Aamiin naajii. Rabbi umrii si haa dheeressu. Rabbi umrii si haa dheeressu. Maasha Allah, Rabbi umrii si haa dheeressu, fayyaa bareeddu si haa kennu hunda keeysaniihu. Guyyaan kun guyyaa jum'ataati. Ka jirtanitti isin biraa jiraatu Rabbiin. Gartee walumaan gartee warra kheyrii tana akkanumatti hanqa Rabbi nu jiraachise waliin gartee kajeeltuu jannata jannata. Maasha Allah, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baga nagaan dhufte. Yaa kun wana, maasha Allah, Allahu akbar. Sinaaf, maasha Allah. Faatimaan, maasha Allah, hundi keeysanuu duuba hundi keeysaniyu du'aayin isinii godha. Rabbi umri isin haa dheessu. Abuu Shaafii, baga naa jiraatte, umrii si haa dheeressu. Amiiraa teenya, Rabbi umrii si haa dheeressu. Amiin naajii, haajaa tee si haa guutu. Jamiila, gartee Rabbi gartee obboleessi keenya Muusaa, Rabbi haajaa teessan isinii haa guutu. Maasha Allah. Sister Khadija, maasha Allah, maasha Allah, welcome. Thank you so much for coming. Maasha Allah. Thank you so much. Rabbi subhanahu wa ta'ala, may Allah subhanahu wa ta'ala make it easy for you. May Allah give you long life. Say Amin, Khadija. MashaAllah. May Allah subhanahu wa ta'ala give you long life. May Allah protect you and your family. Abdoo Muhammad, MashaAllah. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga naa jiraatte, umri Rabbi si haa dheeressu. Hunda keessanuu naa jiraadha. Maaliif maqaa keessan dubbadha? Malaa'ikaan Rabbii haa katabduu duuba. Malaa'ikaan Rabbii maqaa keessan haa katabdu, amin naaji. Malaa'ikaan Rabbii gartee maqaa keessan haa katabdu naaji. Naasir akkasi duuba. Malaa'ikaan Rabbii maqaa kee haa katabdu duuba. Ha umrii Rabbi si haa dheeressu. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. Guyyaa baruu Rabbi gammachuu waliin nu haa deebisu. Rabbi sinaa tiisuun isiniin jaa. Jabaadha, jabaadha. Haajaa teessan Rabbi isin haa guutu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala dhukkubsataa keenya Rabbi nu haa caafiyu. Abbaa Ibsaatiin nu jalqabee Rabbi dhukkubsataa hunda Rabbi nu haa caafiyu. Yaa Rabbii keenya, ni dhageessa. Yaa Rabbii keenya, nu agarta. Yaa Rabbi, isiniif hin qeebaleette. Yaa Rabbi, abbaa Ibsaa fayyisi. Yaa Rabbi, nu fayyisi. Dhukkubsataa keenya hunda nu caafi. Yaa Rabbi, gartee tokko tokko nama isa ta'u abbootii teenya tagaadaaraa akhiraa deemta hunda Rabbiin jannataan nu haa gammachiisu. Warreen addunyaarra jiru Rabbi umrii nu haa dheeressu. Ummaalee teenya Rabbi umrii nu haa dheeressu. Warreen umnaa teessan gartee addunyaarraa deemte Rabbi qabri isaanii caffee jannataa Rabbi haa godhuufi. Ilmaan keenya Rabbi nu haa qaceelchu. Ilmaan keenya ilmaan diin Rabbi nu haa godhu. Ilmaan haadha abbaarraa qammatan Rabbi haa godhu. Ilmaan haadha abbaa qajeela Rabbi nu haa godhu. اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guyyaa baruu gartee duba sagantaa biraatti walitti deebina. Nageetti naa jiraadha.